Waggoottan darban keessa furmaata hojii dhabdummaataa kan dhufe waldaan ijaaramanii ogummaa beekumsaa fi dandeettii qaban walitti fiduun hojjechuudha. Isa kanaaf immoo inisheetiiviiwwan garagaraa mootummaan bocamanii hojiirra oolaa jiran carraawwan hedduu saaqaniiru. Obbo Igaabe Fiqiruu jiraataa godina Harargee Lixaa bulchiinsa magaalaa Galamsoo ganda Sheekuu Maraaliyyeeti. Obbo Igaabeen hojiiwwan daldalaa biroo irratti bobba'anii hojjetaa jiran cinatti muuxannoo horataniin waggaa tokkoof walakkaa dura kaka'umsa dhuunfaa isaanii irraa ka'uudhaan hojii furdisa sangaa baay'inni isaanii 5 hin caalleen mooruma isaanii keessatti furdisuu eegalan. Yeroo gabaabaa keessatti jijjiirama guddaa agarsiisuudhaan yeroo ammaa sangoota 20 ol furdisuu irratti argamu. Termiyo ne getireceğim. Hojii kana akka amara tokko baasee jaakatan jira. Yeroo biyya ne duraan horii shanii eegale. Amma haga rashid dama akkatti jira. Daga Kanaan dura dhuunfaadhaan hojjechaa kan turan carraawwan mootummaan diriirsetti gargaaramin waldaan ijaaramuu isaa kan himan Obbo Igaabeen hojii kana daran babal'isee gara investimentii ce'uu akka barbaaduu fi ammas deeggarsi mootummaa isaa akka barbaachisu kaasuudhaan muuxannoo isaanii kana carraa kanatti fayyadamuudhaan dargaggoonnis ta'e namoonni biroo waldaan ijaaramuun of jijjiiree guddina dinagdee biyyaa keessatti qooda isaanii akka baatan dhaamaniiru. Ergan muxannoo haarawaa muxannoo hojii kana ergan lafa deboota amma waldaadhaan ijaarameetiin waldaa nama fudhadhaan maatiidhaan ijaarameetiin amma waldaan sadarkaa jira waldaan amma hojjetuudhaaf fudhatiin jira. Muxannoo yuutuubii fi waan adda addaatiin ni hordofa sanirraan anis kaka'umsaan qaba. Horii gabbisuun kun irra guddaa wanni barbaadu kaka'umsa. Kaka'umsa duraan illee ni qaba. Sanirraan kan ka'e amma wanni kun waan bareedaadha. Kanumaan amma waldaan ijaaramee waldaa kanatti erga guddatee booda amma karaa investimentii ce'uudhaan hamilee qaba. Waan kana dhufanii naalalanii bishaanis birosan akka galu naa godhanii sanirraan amma sadarkaa kanaan hojjechuun jira. Immoo kana ta'ee kana fuuldura amma kanarraan babal'isee ijaaruudhaaf deeggarsi adda addaa ni barbaachisa. Wanni barbaadamu horiin amma agartu kun maallaqa guddaa barbaada. Mannoon isaanii ni bitama. Waan adda addaadhaaf maallaqaanis mootummaa yoo madumatti dhaabbatee waan adda addaatiin yoo nu gargaare fedhina ni qaba. Dargaggoonnis An akkan dhaamutti akka kiyyatti duraan qotee bulaa jechuun duraan arraba ture. Amma garuu wanni hundi akka qotee bulaa keessatti. Misaala dhaban amma horii kana dirree gabbisu hektaara 4 eeguu kireeffadhee boqqolloo achirraa argamu horii kanaaf laata. Kanaafuu dura irra guddaan kaka'umsa qabaatu qaban. Dargaggoonni kaka'umsa qabaatanii nama muuxannoo qaburraa muuxannoo fudhatanii wanni hojii kana yoo itti seenan bu'aa guddaa akka qabaatuu fi akka fuuldura caale abdii guddaa qaba. Kita beektota irraa akka moo gahee